Intalli kaleessaa yaa'aabii jaalallee kiyya ture jettee Tsiggeedhaan omaayyuu walirraa hin qabnu waaniin aaree fi al tokko na ilaalii sittan himaa jette. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kan kana gochaa jiru yoona daaniidhuma jechuudha. Maaliif jennaan daaniin jireenya Abrahaamidhaaf iyyuu hin ciifne kan isaan taaneef jechuudha. Kansaa kan taate kaleessaa har'a immoo jireenya heegaltee amma dhuguma cal jedhee taa'eetuma dhiisa jettanii yaaddu isatu akkana gochaa jira jechuudha. Isatu akkana gochaa jira. Daaniin ani maaluma akka inni gochaa jiru namaaf hin galu. Sijammariyyuu jechuudha yeroo darbe kanii suura minaamina jedhee kan itti agarsiisaa ture Abrahaamitti jechuudha. Fakkeessaa fi isaan keessaa baaniiru jedhamanii akka maqaan isaanii hin ka'amneef jechuudha. Meeriinis daaniinis hin sobu malee garee kana keessaa inuma jiru jechuudha. Ammas immoo kan ishii ala kanadhaan kanii jeeksisaatoo jiru jechuudha. Akka namoonni jedhanitti jechuudha. Ani maali akkan argatuu fi bu'aa maalii akka inni fudhatu ani naaf hin galu. Sobanii viidiyoorata akkana ba'anii wal boboccooqanii jechoota waliin jedhanii jechuudha. Duubarra garuu hojii biraatti kan isaan hojjechaa jiranii jechuudha. Haa ta'u malee egaayii gaafa biraa dhattee balbala rukuttee akka isheen bayi gadi jennaan gadi ba'uu ishiin diddee cirraashiyyuu ennaa Tsiggeen dhuftu algaa keessa jirti jechuudha ciifteetoo. Kana jechuun isaan lamaanidhaanii haala sanadhaan isaan adda baasuudhaa fi Tsiggeen dallantee balbala gadi baate jechuudha gaaficha sanas egaayii. Fakkeenyaaf ani maaliif nama tokko yookiin immoo nama jireenya koo keessaa baay'ee jiruu koo keessaa baay'ee sin barbaadu yookiin immoo mana isaa seenee hin ba'u mana kee keessaa jedhee nama sana dirqamsiise gatii nama sana baasisuudhaaf jedhu maaliif kadhatu? Maaliif itti dadhabu? Isaan warri yuutuubaroota rakkoo tokkollee hin qabu jechuudha. Garuu warri isaan hojiidha waan ta'eef warri kaanii dadhabinsi hin barbaachisu biyya seeraati waanta ta'eef namni tokko mana keetiin ba'u jedhee taanaan qulfii gixximitti godhiiti heloo jedhi bilbila tokko jechuudha. Engaa kanarraatiin kan hafe waggaa 3 waggaa 2 achi iddoo xuuxxatu waan xuuxxatee gadi ba'a jechuudha. Isin galeera kun immoo wanti taate gadhiifamtuu waan taate jechuudha. Sammuyyuu kan hin qabne qullaa deemte carraashumayyuu jechuudha kuni. Eessarraa akka isheen dhufte wanti beekamu hin jiru. Gaaf sana zawwi jettee iddoo sanatti otoo isaan taa'anii haasawaatoo jiraanuu tola seente jechuudha gaafa jalqabaa. Guyyaa lammataa immoo viidiyoo kiyyanaaf xaragaa jechuudhaan kan isheen wanni ta'aa turte jechuudha. Isaan immoo hin xarannu jechuun innillee haaree haala sanadhaan duukaa akka inni kaate Tsiggeen illaa subsiisuu yaaltee akka inni baqate jechuudha. Akka inni baqatee jalaa bahee argitanii jirtu. Ishiin immoo zawwi jettee guyyaa lammataa immoo mana isaa dhatte jechuudha. Kana jechuun mana isaa eenyu qorachiisaa eenyutu agarsiisa jechuudha. Daaniidha jechuudha. Bakka daaniitu akkas godhee Tsiggeedhaan jeeqaatoo jira jechuudha. Kuni waanuma inni bu'aa inni argatu nuuf hin galle jechuudha. Nu gidduumtuu hin jiru garuu nan jaaladha. Ishee isa gidduumtuu hin jiraanne maaliif waa'ee jaalalaa keessa maxxare? Inni iyyuu immoo bilbilaan kaasu waliin haasofnee waan hundumayyuu akka isheen itti himtuun barbaada jedhee ture. Isheenis hin dhufte qaxxii gooteetu waan jettu hunduma isaa jette akkatti himtu. Anaaf si gidduu himtu akka hin jirre. Ani ishii dhabuu hin barbaadu. Ishiin haadha manaa kiyyadha. Ishii faana jiraachuu hin barbaada. Nan jeeqiini inni jennaani ishiin immoo isin jaaladha ittiin jechuudha gidduutti waa'ee akkanaa dhaabii waa'ee akkanaa dhaabeedhaani. Akkanan isin jaallatin naan jechuu keeti immoo isin jaallatin akkamittiin isin jaalladhu ree jettee gana gaaffii gaafattee jechuudha. Killee taamee jechuudha. Eessa akka ishiin biqqi jette namaaf hin galu jechuudha. Tsiggeen immoo taragaagga'i. Maaliif jennaan jireenya namaa keessa waan baay'eetu gala waanta ta'eef qormaatadha waan ta'eef isumatu sitti ergee hubannaa fi ogummaadhaan jireenya kee gaggeeffadhu. Ishiinis illee jetteetti jechuudha. Kana dura laayifii irratti osoo wajjiniidhaan haasawaa jiraanuu fidii jechaanii turanis egaa namoonni yeroo ta'e gar ta'e deemee ture. Ani namicha kana yookiin immoo yaahaabii amnaanii ani hin jiraadhu
gara dhiira biraas hin deemanii dhiironni naan ta'an jechuudha jettee akka dubbatte baay'ee akka jaalattu jireenya ishii boruudhaa fi akka ol keeyyatte gaa'ela wajjin dhaabbattee dhala akka godhattu jiruu akka godhattu kan ishiin feete barbaaddeetoo jirtu jechuudha. Dhugaadha baay'ees walirraa bareedu hojiin isaaniis baay'ee namatti tola jechuudha. Gaa yeroo tokko gaa'ee isuma keessa bahanii minaamina jedhan kanadha maleedha. Tsiggee yeroo darbe argitanii takkatti ishiin qollaa jechuudha fooxaa xaqallalattee adda irratti baatee jechuudha. Kuni garuu baay'ee nama jibbisiisa. Kanarraatiin kan hafe wal sosobuun isaanii waliin hojjechuun isaanii baay'ee namatti tola. Tsiggeen immoo baay'ee nama qallanyaa beektudha. Nama waan baay'een baqa nama bashannansiistudha waanta taateefi isa kanaafi kuni inaaffaan jechuudha mataa koreetidha. Mucayyoon lammata immoo isinitti hin deebi'u. Ani iddoo keessan lammata hin ga'u jettee akka isaan biraa egaa deemtedha jechuudha. Isa biraanis immoo nutti eenyu akka bilbila keenya siif kenne karaa nuti baanu karaa nuti gallu eenyu akkasitti agarsiisa jennaani natti isinitti himuu nan barbaachisu. Isa kana hin himu. Garuu ani jireenya keessan keessaa baay'eera jettee jechuudha. Haala sanadhaan kan isheen wanni jettee jechuudha. Kuni salphaadha. Eenyu akka tanni ta'e beeku baruun isaa jechuudha. Haa ta'u malee egaa haraaramaniitoo jiru jechuudha. Ani baay'ee dhiphadheetoo jira. Waan hundumayyuu dhiisnee waan hundumayyuu waliidhaan sirreessinaa jechaadha jechuudha. Yaabillee kan ture isheenis tole baqqaa minaamina jettee fudhatteetoo jirti jechuudha. Isa kanadha. Kanaafiyyuu yaa Tsigguu fagoon deeminiiti naannoodhuma kee ilaalii warruma si faana jiran ilaali too'adhu siin jechuu barbaada. Sijjamar dammoo meeriin illee jechuudha gammachuu kee barbaaddu. Daaniin illee akkasumadha jechuudha. Tokkoon isaanii jechuudha. Isin gaafa jalqabaa waliin hojjettanii akkuma wal guddistan irrammoo jechuudha miqqanyoota walitti ta'aatoo kan sin jirtan jechuudha. Kanaafiyyuu qoranii tilmaamanii nama ilaaluun barbaachisaadha. Namarraa fagaachuun barbaachisaadha. Isa kana dhagaayee akka kiyyatte jechuudha. Kanaaf kun dhattee gaayii isa walitti buustee itti baay'ee jettee jirte jechuudha. Akkattiin immoo otoo maraasaa jirtu waan baatu sin fakkaattu. Deebitee akka ishiin dhuftu hin fedhu jetteetti Tsiggeen jechuudha. Hin barbaadu akka ishiin kana booddee jireenya keenya keessatti deebitee dhuftu arguu ishiin barbaadu jetteetti. Deebitee dhufuu dandeessi. Diraamaadhaaf sin fedhu yookiin immoo sin barbaadu gidduu keessanii baay'eera jechuu dandeessi. Isa kanarratti dhaabbachuun barbaachisaadha. Hubannaa fi ogummaadhaanis sin jechuun fedha egaa isa kanadha. Inni biraas immoo jechuudha Abrahaamii fuudhanii dhossan kan jedhamu dubbatamaa jira. Eessa dhosu? Siiras eessa dhosu? Iddoon dhossan hin jiru. Ana akka kiyyatti jechuudha. Seerri hin dhiisu. Manuma keessatti fayyadamanii raatessanii namni raata eessa dhokata? Maal isaa dhoksu? Akkasumatti fayyadamuuf immoo biyya seerri hin jirre namni jiru hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu amma fakkeenyaaf viidiyoo san gaddaatti kan nuti kaleessa argine waan ta'eef kaleessa wanti haaraan iyyuu uumameera ta'uu danda'a waan ta'eef viidiyoo isaa immoo argina.